Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Amiin. Jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Ayinii Tuubii biyya keessa biyya alaatti argamtan hunduma keessaniifuu nageenya Waaqayyo isiniif dhiyeesseera. Akkam jirtanii? Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Eegee tiksee sa'aatii kanaa fi yeroo kanaan kan nu ga'e maqaan isaa baraa hanga baraatti kan ulfaatee fi ol ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Egaa obboloota kiyyaa, maatii kiyya kan taatan, na jalatti kan argamtan, viidiyoo kiyya kana like, share, subscribe naaf godhaati maatii naaf ta'a isiniin jedha. Har'a viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Badeen ture, Ramadaanis na balleessee, hojiinis jireenyis kun akkuma argaa jirtan waldaa hafuurarree nan qabaachirrarree tajaajilaan jira, tajaajilamaan jira. Beektu, yeroo baay'ee jechuudha, yoo ganamaa fi galgala fuula Waaqayyoo kan dhaabbattan ta'e, Waaqayyoon keessan kan galateeffattan ta'e, ani galataaf ta'een miti, garuu ofumaa isaa jechuudha. Ofumaa isaa Waaqni Israa'el daandii qajeelaa irra isin gaggeessa jechuudha. Ofumaaf bakka gaariitti isin geessa jechuudha. Yoo galanni hin jiraanne, yoo fa'aarsan Waaqayyoo hin jiraanne, bakka hin taanetti argamtu, bakka sirbaa, bakka hurdatii, bakka sanitti argamtu jechuudha irra caalanii. Yoo Waaqayyoon immoo kan galateeffannu ta'e, amma ta'e baay'ee yoomuu galanni keenya utuu amma feete hojiidhuma foonii hojjennu kana dhaabne, qullaa dhaabbannee ganamaaf galgala Waaqayyo fuuldura ta'e, galanni keenya Waaqayyo bira hin ga'an jedhu ani. Maaliif? Cubbuu keenya irraan kan ka'e jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon xinnuma yoo waammanne, maqaa isaa hojajannee, ofumaa isaa daandii isaa irra nama qajeelcha. Egaa akka fedhaa fi eeyyama isaa ta'ee mana haadha kiyya qulqulleettii Kidaana birati waadaa haraaraa kan taate, haadha saba hundumaa, ijoolleen addaan waammatanii kan ishiitti hin qaanofne, qulqulleettii haadha keenya dubaroo Maariyaamii ofumaa ishee mana isheetti na waammatte. Oduman deemu guyyaa tokko waldaa haadha keenya qulqulleettii Kidaana birati seenee jechuudha. Waldaa kanarratti boqonnaa baay'een argadhe, barumsa baay'een argadhe, hiikaa fannoo kanan hin beekne nan bare, obboloota baay'eedhaan walan bare, kennaa garaagaraa kanan ittiin Waaqayyoon kiyya tajaajilu nan argadhe. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kanattiin viidiyoo irra hojjechuu dhiisee achirratti hoggaa tajaajila yaa'u baay'ee nama rakkisaa. Namoonni tokko tokko, "Uy, ani qooda waldaa irra tajaajilu deemee bilbila haasa'u," bakka bilbila haasa'uun kan isaan gammachiisu, iddoo garaagaraa, iddoo sirbi jiru, iddoo taphni jiru kan isaan gammachiisu jechuudha. Kana irratti bakka taa'anii bakka faaruun waanuma takka kan itti fakkaanne baay'eetu jiru jechuudha. Faaruun galata isa lammaffaadha. Faaruun kabaja guddaa qaba jechuudha. Akkasumallee bakka aaduma ishee bakka dhugaa otoo gadi fageenyaan kan gaafannu ta'e ijoollee keenyaa jechuudha, ijoollee Ortodoksii gadi fageenyaan otoo kan gaafannu ta'e, gadi fageenya wanni isaa zarazaranii waa'ee amantii si ibsan hin jiru. Garuu dhugaadha, sirriidha. Haadha keenya dubaroo Maariyaamiin ni jaalatu, ni kabaju, ni amanu, qulqulloota ergamoota ni jaalatu jechuudha Ortodoksuma kan. Garuu gadi fageenyaan qo'imee Mikaa'eliin maaliif kabajamu, Mikaa'eliin eenyu, Mikaa'eliin akkamitti ergamaa hangafa ta'ee muuddame, kana otoo kan gaafataman ta'e gadi fageenyaan warri ibsu hin jiru. Annan beeka anillee hin ibsu jechuudha. Garuu teenyallee barachuu hin dandeenyu jechuudha. Nuti niqatiin keenya kan balaati. Dhugaa dubbachuuf obboleonni keenya barsiisonni, daaqonoonni isa kana ifa godhanii kan ibsan baay'eetu jiru. Innaa obboloota koo, wanti isiniin jechuu barbaade yoo jiraate, sa'aatiin kun sa'aatii itti gara Waaqayyootti deebi'anidha. Bara dhumaa ishee jedhamte kana, bara kifuu, bara hamtuu tanaa bobaa Waaqayyoo jalatti kan dhiyeessanidha dhugaa dubbachuu fi akkamitti kan jedhaniif immoo, bobaa Waaqayyootti dhiyeessuun kan jedhamu mana Waaqayyoo keessa seenanii tajaajilu, maqaa isaa ganamaa galgala dhaga'uudha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf sa'aatiin dura gara waldaa seenuu manfasiin maquma ijoollee kiristinaatiin waamamanuu akka waamaman dhaga'u ture manfasiin. Ana bichaarra otoo hin taane ijoollee biraatirraa irree jechuudha. Hin barbaadu, bakka Walatta Gabriel, Walatta Maariyaam, Tsadaala Maariyaam, kun maqaa qulqullootaa waamamu jechuudha. Isa kanaaf immoo mana Waaqayyoo keessatti kooluu galanii yookiin immoo Waaqayyotti dhiyeessaniitii bara hamaa kana kan ba'anii, hafuura hamuurrii kan mo'atanii, fedhii foonirrii kan injifatanii. Nuti gaafa biyyaa baanu karoorri keenya waan tokko ture. Innis immoo hojjennee jijjiiramuu, akkuma nama kamiyyuu hojjennee too'ee. Jireenya keenya fooyyechuu fedhii foonii keenya fi biyyaa baane jechuudha. Waaqayyo amanamaan garuu jechuudha ofumaa isaa daandii bakka isaa barbaade nama geessa jechuudha. Jaalattee otoo hin taane yoo garuu hamtuu hamtuu taatee laphee kee Waaqayyoof hin banne garuu ati bakka sobni jiru, bakka aanni jiru, bakka wanta bakka akkasii akkasiitti si geessa jechuudha. Ofumaa isaa si marraa manfasichi. Kanaaf obboloota koo bakka jirru yaa barruu. Ejjennoo keenya yaa ilaallu, ejjennoo keenya yaa bareeffannu isiniin jedha ergaa kiyyaa. Wal tuffii haa dhiisnu, waliif haa dhageenyu. Bilisoomuu barbaanna yoo ta'e, amantii keenyan cimnee dhaabbachuu barbaanna yoo ta'e, waliif haa dhageenyu, waliif yaa abboommamnu, niqatii tuffii haa dhiisnu. Dhugaa namni tuffii qabu, namni nama tuffatu eessumayyuu hin ga'u. Namni tokko yoo isin kadhate bira hin darbina. Jechuun amma qabdanii baqa wanta na gargaaraa isiniin jedhe san gargaaru godhu, bakka gaarummaa yoo gootanii Waaqayyoon ofumaa isaatii isin milkeessa jechuudha. Bakka yaaddan irree ni geessu. Waaqayyoon bakka yaadneen hunduma keenya nu haa ga'u. Inni nu haa eebbisu, inni nu haa gargaaru isiniin jedha. Asumarraanii faaruu tokko galataaf kan ta'u Waaqayyo uumaa kiyya gochaa naa godhe kanaan isa galateeffadhee gammachuu koo ibsadha isiniin jedha. Isin immoo viidiyoo kana like, share, subscribe godhaatii maatii naaf ta'a isiniin jedha obboloota koo. Yoo fedhaaf eeyyama Waaqayyoo ta'ee yaa gara biyya kiyyaa galuufan deemaa, achitti viidiyoo babbareedaa, viidiyoo gaggaarii ta'e, kan amala kiristaanummaa qabu, bareedaa kan ta'e, kan nama barsiisu akka isinii dabarsu abdii guutuun qabaa, akka na hordoftan isiniin jedha. Faarfachuudhaaf maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotti amanee nan faarfadha. Galataan galchaafi Waaqa koofi, bultoosaatti seenee sagadee isaafi. Halee haleluuyaa haleluuyaa jedhee oolmaasaan dubbadhaa wanta inni naaf godhee. Galataan galchaafi Waaqa koofi, bultoosaatti seenee sagadee isaafi. Halee haleluuyaa haleluuyaa jedhee oolmaasaan dubbadhaa wanta inni naaf godhee. Jabaadha Waaqni koo hundumaa danda'a. Jecha sagalee isaan hundumtuu ni ta'a. Isaanaan argadhee nagaa mana kooti. Alfaadhaaf Omeegaa inni abdii kooti. Isaanaan argadhee nagaa mana kooti. Alfaadhaaf Omeegaa inni abdii kooti. Galataan galchaafi Waaqa koofi, bultoosaatti seenee sagadee isaafi. Halee haleluuyaa haleluuyaa jedhee oolmaasaan dubbadhaa wanta inni naaf godhee. Halee haleluuyaa haleluuyaa jedhee oolmaasaan dubbadhaa wanta inni naaf godhee. Afaan leencaa cufee abiddaas ni dhaamsee, jiraataa nu godhee du'a keessa baasee. Mootii samiif lafaa gooftaan maal dadhabaa, qilleensa keessaa neennoo garaa qabaa. Mootii samiif lafaa gooftaan maal dadhabaa, qilleensa keessaa neennoo karaa qabaa. Galataan galchaafi Waaqa koofi, bultoosaatti seenee sagadee isaafi. Halee haleluuyaa haleluuyaa jedhee oolmaasaan dubbadhaa wanta inni naaf godhee. Halee haleluuyaa haleluuyaa jedhee oolmaasaan dubbadhaa wanta inni naaf godhee. Bakkeetti gatamee miidhamee qaamni koo, calliseetu darbee na laalee firri koo. Suphee onnaa kaasee caba koos diddiibee, galanni isaaf haa ta'u fuula sanaa dhaabee. Suphee onnaa kaasee caba koos diddiibee, galanni isaaf haa ta'u fuula sanaa dhaabee. Galataan galchaafi waaqa koofi, bultoo isaatti seenee sagadee isaafi. Halee haleluuyaa haleluuyaa jedhee, olmaa isaan dubbadhaa wanta inni naaf godhe. Halee haleluuyaa haleluuyaa jedhee, olmaa isaan dubbadhaa wanta inni naaf godhe. Dhiiga isaa qulqulluun mallatteeffameera. Damee meetii qabee galataaf ka'eera. Sagalee moo'ichaan nan waamama kaasaa. Bara jireenyaa koon dubbadha waa'ee isaa. Sagalee moo'ichaan nan waamama kaasaa. Bara jireenyaa koon dubbadha waa'ee isaa. Galataan galchaafi waaqa koofi, bultoo isaatti seenee sagadee isaafi. Halee.